nama hirribni isa didu takka jedha. Nama ammallee hirriba keessaa rifatu, namni garii wayi tarafu hirriba keessaa rifatu, nama hirriba keessaa rifatu lama jedha. Nama ammallee wayi tarafu fuuru yookaan dayfu, qaamni isaa kun guutuun bishaan ta'a yoosuu dayfee jecha. Nama wanni akkanaa itti jiruuf du'aa'i ajaa'ibaa ta rasuulli keenna nuu himan ta namni hedduu itti fayyadamee akkasumatti arge isiniif hima jecha. Sirraa wanni eegamumaa inni ree sheer gootee yoo duraan beeytillee gaariidha. Yoo duraan beeytillee namni hin beeyne haa baratu sheer godhaa waliif daddabarsa wal biraan gahaa irraa fayyadama. Wanni itti naa kafaltu wayiituu hin jiru. Rabbiif jedhee sitti hima jecha. Nama meeqatu mana yaalaa dhaqee mustashfaa yookaan hospitaala dhaqee kiniinii hirribaa naa kenna, hirribni na didee, halkan wayi tarafu ammootu hin fuura, dayfi na fudhata jedhee meeqatu mallaqa gadi naqutti jira. Har'arraa mallaqa kee kiisa kaahadhuuti. Du'aa'i ani siif himu kanatti fayyadami jecha. Dursa qalama qopheeffadha. Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Nageettaa miti. Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Uf bira kaadhu jecha siif himaani. Qomatti qabachuu yoo dadhabde wayi tuma raftu du'aa'ii tana ofirraa yeroo sadi, yeroo afur, yeroo shan, yeroo torba qaraata. San booda rabbi gudii rabbii agarta, ajaa'iba agarta jecha nagahaan rafta. Nagahaan rafta hirriba ajaa'ibaa kana. Ka duraan sodaattu, ka hirribni sin qabne, ka yaanni garagaraa wayi ati hirrafa jette sitti dhufu maasalaama. Baay baay jettaan jecha hirriba nagahaan rafta. Maarree du'aa'iin maal jetti? Du'aa'iin maal jetti? Hadiisa Bureydaan odeesse keessatti Khaalid bin Walid radiyallahu anhu ardaa rasuula rabbiitti himate. Yaa rasuulallahi jedheen maa anaamu leyla min alcaraq. Yaa rasuula rabbiitti oan hirribni nan qabu, ani halkan rafuun dandayu, hin fuuraa, qaama kiyyatu na fuuraa, hirribatu na didaa, akkam godhaa jedheen rasuulaan. Siigalee ifaan ifatti gaafate jecha ani hirribni nan qabu, hirribatu na didaa, ni fuuraa, akkam godhaa jedhee rasuula gaafate Khaalid ibn Waliid. Rasuulli maal jedhaniirree du'aa'ii himaniif, akka inni nagahaan rafuuf du'aa'ii himaniif maal jedhaniin? Idaa awayta ilaa firaashika, wayta gama firaasha keetii dhayte, wayta siree gubbarratti ol baate hirrafa jettee wayta qophooyte faqul jedhi jedhaniin. Jedhi jedhaniin rasuulli maal jedhaniin? Du'aa'iin isii tana kaa dhageeffadhu. Irra sii deddeebi'ee sii hima akka ati barreeffattutti. Maal jedhaniin rasuulli? Allaahumma rabba samaawaati sab'i wamaa adallat warabba al-araadiina sab'i wamaa aqallat warabba ash-shayaatiin wamaa adallat kulli jaaran min kulli khalqika kullihim jamii'an an yafruta alayya ahadun minhum aw yabghi alayya ahad. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. حقت متى؟ حقت متى ترميدي توديسي؟ حقت متى دعائي؟ حقن وما جت يرو ولا ما صدي أفر جت نجاه عرفت أصوخنيني تكلق يمسي. بري فدا بري فدا أصوهيك معنا إسي إسني إسني هنهم نندرتي إسي بري فدا. اللهم barreessitani Allaahumma, Allaahumma jecha Allaahumma rabba samaawaati sab'i rabba as-samaawaati sab'i barreeffattani Allaahumma rabba samaawaati sab'i irra isinii deebi'e wayta walitti qaraamu Allaahumma رب السماوات السبع جتني الرسني دي بأما اللي اللهم رب السماوات رب السماوات السبع بريستنى فقط الرد دي بتني فيديو رقي فتني اللي بري فتوني دن ديتن وما أظلت كان اللي بريسا وما أظلت afaan oromooti yoo barreessitan qubeen zaan kun hin jiru wamaa azallat jecha qubeen zaan barreessan wamaa azallat qubeen zaa afaan oromoo keessa hin jiru wamaa azallat jettanii barreessitan barreessitanii wamaa azallat yookaan wamaa azallat jettanii barreessitanii
ورب الأراضين جتنا مس ورب الأراضين دتشي جتر ورب الأراضين مالك مخرج لا في سبتين لما قريت وجدت شندن دين مال أراضين إيه يا دو تيران تاتير سنيف ورب الأراضين ورب الأراضين بالرئيسة تاني السبع يرى عمال السبع ولتيودو بفتن ورب الأراضين السبع بالرئيسة تاني وما أقلت وما أقلت وما أقلت بالرئيسة تاني ورب الشياطين ورب الشياطين ورب الشياطين بالرئيسة تاني وما أضلت وما أضلت كوبين ضاء كوبين ضاء أفان أرومو كي سنجرو داجت وما أدلت إلى بريسة دام بريسة وما أدلت وما أدلت بريفتني كن لي كن لي جدا كن لي كن لي كن لي كن لي كن لي كن لي جدا كن لي كن كن جدا بريسة كن لي جارا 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 بالرئيسة كن لي جارا من شر خلقك من شر خلقك كلهم جميعا كلهم جميعا كلهم جميعا كجانه أن يفرط علي أحد منهم أن يفرط بالرئيسة أن يفرط أن يفرط أن يفرط علي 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 أحد منهم أحد منهم أو يبغي علي أحد منهم أو يبغي علي أحد منهم برستني عز جارك عز جارك وجل ثناؤك بالرفضة وجل ثناؤك ولا إله غيرك ولا إله غيرك بالرفضة ولا إله غيرك